arsii biyya koo asii nagaa kooti akkami si bira arsii jedha feesbuukan tirtira seenaa arsii feenammee kootu na bira silaa naannoon hunduu yoo na teettan kiraa goota arsiitti dhoorge harmaaf harka ciraa goota xiyyaara yu galaafatee jira mee naannoo kam keessa kaminni ka biraa FB wajju akka ilmoo simbiraa aduu feesbuuka dhiisaa sirkiinuu hin jira goonni sodaan qabne qaaman dhaqaa bira gubee barbadeessa hinaaftu fi shira waan badeesse hini ammas ima jira waan badeesse hini ammas ima jira arsiin biyyatti yaa biyya nadhii gammadaa namni argaan tulle duraaniyyuu badaa leenca arsii laalaa bakka maraa aadaa waa akka gowwoota akkanaa mar'ataa lolas tolas tayu onnetu dhayataa kaarsii na goote yaa rabbi galataa goota baddaa baale naa kenniif jannata goota hedduu jira kuunis ni dhalata amshir arsiitiya ijoollee rahmata amshir arsiitiya ijoollee rahmata waaqoo guutuu fa'aa jeneraala arsii yartuuf gantuu teenna yaa rabbi dabarsii goota arsii shirkaa eelu gootan dasii nurraa cal'isiiftan ta'al baatu fasii magaalaa gubeessaa walloo nagaafasii arsiin goota dhugaa yartuu gaccallise arsiin goota dhugaa yartuu gaccallise waa'ee arsii kanamee maal jedhee himaa ijoollee qaqqaalii beekumsan leencimaa haraaraa hin dhuudhu hin feetu gongumaa qabsoochuu saba ofii hin beetu gandummaa seenaa naannoo arsii hin dhumu gongumaa hayyuuf goota isiimee maal jedhee himaa kamaal galchuu fa'a jeneraala cimaa waa'ee seenaa arsii hedduutu siif himaa looy biyyoo barbaadde gaafadhu aslimaa waa'ee liifii irraa dhugaan nama cimaa sodaa takkan qabu istireetii hima sodaa takkan qabu istireetii hima mee gootota arsii eenyufaa lakkaayu leenca wayyaanee lafarraa hataayu qajechaaf gochisaa garatti mi'aawu ka arsii tuttuqu afaan haa ajaawu kaartii tokko afaan haa ajaawu wayartii biyya koo saddiiqa fiiruuf biyya hiyyeessa yoo keessatti duroome wayyaannuu takka yoo keessatti hiyyoomee garaa itti baasee qaama muluun coomee fakkeenyaaf suyyumiin fudhadhu yoo sobe barataaf rakkataa meeqa uleen gobe barataaf rakkataa meeqa uleen gobe seenaa arsiin nuusinii ol baasaa gaasaraa gildhiirii hanga arsii asaasaa karaan dambalii fi roobin keessa baasaa shaashamanneef balee hanga shirkaatitti fakkeenyumaaf kaasaa mee ijoollee arsii dafaa harka baasaa mee koomneetiin takkaa narra faffacaasaa mee koomneetii takkaa narra faffacaasaa ka arabaa sanii argitu toomillee arsii irraa tola boona fi deemsillee arsii ta'uu keetiif gammadi yoomillee arsii ta'uu keetiif gammadi yoomillee kaana jibbitu qotoota dhudhistii arsiin hedduu qabdi hayyuufi aartistii fakkeenya umariin hanga cukriititti abdulmaalik faa qal'oo maraattitti alfaat ka oromoo kiyaar bashiiritti qabsoochuu saba ofii leenca fineentitti qabsoochuu saba ofii leenca fineentitti jawaar abbaa qeerroo hunduu siif amane sodaa kee abiyyiin qaata ilkaan cane warra soddaa dhaqee si oromoo gane akkas qorichisaa kunoo afaan bane akkas qorichisaa kunoo afaan bane nama humaan beenne waan arsii odeessa jechi viidiyoo isaa garaa si madeessa barumsa hin qabu foormulaa jaldeessaa boonni isaa adda bineensota keessaa luukii jala kaa'e waa takka barreessaa oromoo qajeeltuu fidalii fakkeessaa ka akkanaa kana bileet biyya keessa ka akkanaa kana bileet biyya keessa seenaa lafa arsii dubbadheetuun fixu hindatoo fi sibee magaalaa burqituu qeerroof qarree meeqa ta'achii margitu leenca komineetii lafarraa darbitu fakkeenyaaf aliyyii oromoon argitu na jalatti laali namni na shakkitu fira kan koo dhugaa naaf kenne rabbitu muka kogaa nyaadhu namni nu jibbitu yoo suni si dide tushaan olofniitu arsiitii yaqashtii biyya magariituu iddoo seenaa gaarii lafa qananiituu tasitti mi'ooftu akka ooltee dhiitun tasitti mi'ooftu akka ooltee dhiitun silaahineen fituu amma hin jajjaraa iddoon kiyya kuule naannawa safaraa mazooran qajeelcha yoo barbaadde karaa amshir amma achis feetuun itti raraa tolbiin guyyaa tokko isiniifan caala maqaan faayidaan qabu beekumsatu caala maqaa koo barbaannan feesbuukarra laalaa